Eddo namni Yesuusi waaqa jedhe jannata gala jedhu namni naafide. ኢየሱስን አምላክ ያለ ሰው የዘላለም ሕይወት ያገኛል ብሎ መረጃ የሚያቀርብልኝ ካለ 1 ሚሊዮን ብር ሰጠዋለሁ። አደራ ዋቀዮ ኮሜንቲ ጀለቲ ኢየሱስ ጅሬኛ ጀተን ማሌ እንደርቢና ሼር ኮፕሊንግ ጎቹዳን አሎተሁን ቱማ ብራን ናጋ ሽልማተ ዮኪን በዳሰ ከነ የለን ደበርሲና ዋባዬ ወጀቻ ቱርተኒ ከነረቲ ኒኖ ጀተን ታናን ኢሲኒ ጆሌ ዋቀዮ ሚቲ Qeesiin kun yookiis immoo lubni kuni akkas jedhanii dubbachaa jiru. Iddootti Iyesuus Kiristoos ani waaqa jannatan isin galchaa kan jedhu yoo naaf fiddan ani amanamummaadhaan miliyoona tokkoon isiniif kennaa jedhan. Mee miliyoona tokko gadi nuuf haroorsan. Miliyoona tokko iyyuu miti. Ufuma isaaniitti iyyuu immoo haa hubatanii mee sheer godhaatii biraan naagaa sheer oonlaayinii kanarra baxabaxaa biraan naagaan isiniin jedha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 Yesuus Kiristoos itti fufee karichi inni dhugaan ana. Anaan yoo ta'e malee mana abbaa kiyyaa dhaquun hin danda'amu jedhe. Itti dabalee Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 18 irraa ilma isaa kanatti kan amanu hundinuu kan fayyeedha jedha. Isatti kan namanne garuu har'ayyuu firdii jala jira jedha. Yesuus Kiristoos maal jechuu barbaade anatti kan amanee jireenya bara baraa hin galaa. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 18 irraa waaqaa fi lafarratti gooftummaan hundinuu anaaf kennameera jedha. Kana jechuun anaan ala waaqni adda biraa hin jiru jechuudha. Maarree obboleeyyan kun erga Yesuus waaqarratti lafarratti gooftummaan hundinuu naaf kennameera erga jedhe waaqni adda biraa eeggannu jiraare waaqni adda biraa jira jennee ni amannaare dubbiin sagalee waaqayyo akkatti addeessee nu dubbata. Qeesii kokottaa nama dhaasaa qaba. Yesuus Kiristoos Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti karichi inni dhugaan mana abbaa kan geessu yookiin jannata kan geessu anadha jedhe. Kana caqasa kana argitanii hin beekne waan ta'eef har'an kana kaasaatii badhaasicha yookiin immoo miliyoona tokko naaf fidaa koottaa. Itti dabalees immoo abbaan inni isin jettan yookiin hallaan waaqayyo ilma kootti kan amanuu jireenya bara baraa qabaataa kan itti namanne garuu har'ayyuu firdii jala jiraa isin itti amanuu qabdu. Akkuma Toomaas dadaabbasu malee harka kee qaqqabadhu malee namanu yoo jedha ta'e yoo kan jettan ta'e isin baraaniyyuu jannata edeniin hin galtan. Jannata edeniin galuudhaaf har'a ilma waaqayyoo Yesuusitti amanuudha. Shillimaatichas fidaa koottaa harka keessanis ol qabaa Yesuusitti kennadhaan isiniin jedha. Itti dabaltee mee namni waaqayyoo Ruut amanteen isinitti haa himtu dhaggeeffadhaa. Hallelujah! Yesuus akkas jedhe karaan dhugaan jireenyi ana jedhe namni natti amanu immoo jireenya qaba jedhe.